Ayyee duraan dursee eebbifamtoonni maatiin eebbifamtoota akkasumas leenjisaa keenya kabajamaa Saaboon Boonsaa baga guyyaa har'aatiin ittiin isin ga'e jechuun barbaada. Walaloollee xiqqooman qaba guddaa seetanii gurrallee guuriin guuraatinaati booddee ammoo gidduutti baacoo garaagaraa yoo argadhe isin affeera. Akkam nagaa jirtu hundi keessummoonni baga itti geessan isin leenjitoonni galatoomaa jedha isa leenjisaan ispoortii jedha kiyya walalooni waa'ee Saaboon Boonsaa hin dhabamuu malaani ispoortii barachuun si fayyada haalaan baga itti geessan ammas garamaanii baga itti geessan ammas garamaanii. Warri cabbi qaampee gammachuu dhiichisaa ijoollee keessan manguddoon eebbisaa intarnaashinaal tuukaandoo Saaboon leenjisaa dhiberraa fayyisaa balarraa ittisaa jabeenya qaamaaf boru bu'aan isaa utaalchaaf dhiichisaa faakaantiif kuffisaa qolannaaf yaa qaama saffisaa onnee gootummaa fi yaa obsa isaa waaqarra uttaaluu qilleensa keessaa balaa fi dhiberraa kanatu ittisaa sammuu garboomtee isa bilisoomsa humna siif kennaa miira sii saffisaa aarii sirraa gatee sammuu si haaromsa warri eebbifamtanii gammachuu dhiichisaa akka itti ho'u kunoo ciiniisaa akkam namatti tolaa kunoo ciiniisaa. Iddituu akka kanniisaa dhiira mudhiisonsaa siin uf mul'isnaa nama hunda keessa situu isaan eebbisee galatoom Saaboon Boonsaa situu har'aan isaan ga'ee galatoom Saaboon Boonsaa. Nama gammachiisa ajaa'illeenji isaa shimbirroo seetaa utaalcha qilleensaa qolannaa ulee fi yaa harkaan ittisa qaama kee ijaaraa miila sii saffisa sammuun si gammadaa dhaabbanni kee adda ijoollummaan qooda ammaan shaakaluu qabda har'aafni ulfaataa si fayyada booda onnee guutuun kana fudhachuu qabda onnee guutuun ispoortii leenjuu qabda. Ispoortiin jaalalaa, ispoortiin guddina, ispoortiin fayyaa, ispoortiin nagaa. Alii birra jedhee dhageeffadhu hayaa jecha hangafaati dhaamsa hayyichaati. Ispoortii barachuun qaroomina qabdi. Itti fayyadamii mi'aasaa dhandhamii ittiin beellamini. Dhiisi eegal yoomi kabajaa argadhu yoomiyyuu saaboomi. Umuriin bulii borus galatoomii umuriin bulii ati galatoomii. Jaalattoonni ispoortii warri akka kootii atis obboleessa atis obboleetti ispoortii jabeessi hanga humna keetii hamileen dhabinii horadhu dandeetti fayyaa yoo qabaatte akka qabeenyaati yoo abdiin murinii akka boonsaatitti yoo humna tuffatan akka dullattiitti ati yoo yaadda taanaan akka kanatti eessallee hin geessu hamileen si cabdi kan ispoortii jedhu nun dhageessisin rabbi kan ispoortii jibbu nun dhageessisin rabbi isa fedhii qabu itti godhi abdii isa godhi qabu itti godhi qalbii. Takkaa isiniif himaa faayidaa ispoortii nama ispoortii barate sammuun ni gammaddi bashannanaa oolaa akkuma fedhetti hunduu ni jaalataa akka dammaatitti hinatuun kijibuu amala isaati jajjabeenna qaamaa akka sibiilaatti dubartiinis leenjitees akkuma dhiiraati qilleensarra utaalti lafa irra looti namas kabachiiftee ofis kabachisiifti akka sanyii mootii dandeettii qabdi akkuma addaatti dandeettii qabdi akkuma dhiiraatti. Namni ispoortii baree ni utaalaa akka shimbirroo namni ispoortiin barree ni lallaafa akka shiroo namni ispoortii baree dhibee ofirraa ittisa kan ispoortii hin qabne dhibamee ciciisa kan ispoortii baree fiigichaan ori'aa kan ispoortiin barree haraqeen qamaatii ari'aa warri amala akkasii dhiifama naaf godhaa yoo san diddanillee oma feetan jedha yoo dogongora ta'e asumatti haa dhaabu yaa jamaa ummataa wanti isinii dhaamu kan ispoortii bare qabeenya namaan saamu nama dhahuuf yaalu yoo akkasitti yaadde inni akkasiin ta'u yoo rakkinni irra ga'ellee obsumaan danda'u mee waa'ee gorsaa asumatti naa ga'u hamileen kunnitanii kanaaf garaan naaf fayyu hamileen adinnaan kanaaf garaan naaf fayyu. Ispoortiin badhattee hanga baddaa baale hamileen qabdanii kanaaf fuula nyaare hamileen qabdanii ummanni illee naare. Boonsaa TV jetti
maaluma jennaani mucama kanaani kan inni hojjetu guddina qaamaan ispoortii fayyaani kan inni fayyadamu jechoota faayaani iddoo inni jiru bareeddu cahaani qalbii nama fuudha haala amalaani qalbii nama fuudha haala amalaani haala amalaani qalbii caqafadhu fudhu garamaani takkaa nama dhibu waanuma maraani takkaa nama dhibu waanuma maraani Boonsaa TV jettu onlaayinii irraa hunduu laayikootu yeroo silkii irraa qaamaanis wal garree har'a waliin jirraa hamilee kennaa fi shaa jedhaa ofirraa hamilee kennaa fi shaa godhaa ofirraa. Baga gammaddanii ummata ejersaa waan dhaga'uuf kunoo anana jarjarsaa waan arguuf kunoo ija na hafarsaa mee maaltu jira mee nutti mul'isa waan akkamiiti bifti isaa amala qabeessa yoo argitan boonsaa nama gammachiisa akka maqaa isaa yoo argitan boonsaa nama gammachiisa akka maqaa isaa. Boonsaan jechuun kamii mee nama akkamii jettanii na gaafattammoo isinuu ni beektanii yoo isinis hin beekne ani nuuni himaa dhaabbataan gabaabaa akkuma daa'imaa bifaan gurraachaa miti silaa magaalumaa amalli isaa kunoo silaa bishaanumaa dhaabbanni isaa ijaaramaa nama maraan jaalatamaa dabbasaan isaa shurrubbaa leenca fakkaata yoo utaalu gubbaa ammas nuuf turi itti fuufi gurbaa ammas nuuf turi numaaf buli gurbaa. Yaa boonsaa keenya amala addaa qabdaa onnee namatti turtaa fayyadamaa jetta karattiin kuttuu kan qabde xumurtaa nama nuffisiiftu shaashaa nama gootaa shariika keettu gootaa amalaan nama bittaa gurra namatti toltaa haasawaan nama soortaa si ibsuun danda'u jecha natti innaata shaashaa namaan jettaa akka sagalee shimbirroo kolfaa tapha malee hin qabdu waan biroo leenjisaa ajaa'ibaa nu badhaase dhiiroo umuriif nuuf bulii yaa boonsaa ibiroo umuriif nuuf bulii yaa boonsaa ibiroo umriin nuuf bulii yaa boonsaa ibiroo. Ispoortiin badhattee hanga baddaa baalee hamileen qabdanii isinitti aare hamileen qabdanii isinitti aare. Ispoortiin jiraachuun qaama keenyaaf jajjaba I have finished clap your hand mooqqaalee caccaba I have finished clap your hand mooqqaalee caccaba galatooma galatooma.